الحمد لله رب العالمين، صلوات ربنا وتسليماته على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كن برنوتا تفسيرات سورة صاد، سورة الصاد جن يا جماعة كسجرم ميوس الله القرآن وقبتي سورة الصاد إيه لا مؤلي قبان قبو وانسنا دانو بدا سرت نمي قريب مركز أكسي مقاتي مركزول صاد مركزول يعني بكسلا ألين دفني اتباسني يجو wanni sun maal dura wallaaluma isaanii, lammaffaa namaan mari'atuu dhabuu isaanii. Silaa namni maqaa akkanaa moggaafanne badaa maqaan sun ta'a jedhanii nama silaa waa beeku gaafatanii hin gaafatarree. Maal jennaan, aangoon isaanii hin baddi, gaachanni isaanii irraa laafa, kanaafuu hin gaafannuu jedhanii akkasumatti walitti dhuubanii jechuudha. Ee duuba suuratu saadii jechuudha. Hundi keenya tafsiirri keenya kaarraa jalqaba suuraa saadiiti. طيب، wanni suuraan kun suuratu saad jedhameef jalqabni isaa صاد والقرآن ذي الذكر، يعني صاد jedhee jalqaba. Maqaan isaa kanumaan moggaafamee suuratu saad jedhamee jechuudha. طيب، suuraan tun suuraa makkaati. سورة مكية، سورة مكاتي عند الجميع جل إمام القرطبي نما هند برتو سورة سورة مكاتي جي. أما قاف قري وسورة سورة مدينة ورجع تجرى سورة كن سورة مكاتي ورجع تجرى اتوال لبني مرتبة رمورة ولا قبني بيك كان عنيمتي أمو بكي قري تمو ولي قلان كسورة كن سورة مكة تاتي تولي قلت إيران جيتشو. إسين نزلت بعد سورة القمر، إيجا سورة القمر يبوت قبيل سورة الأعراف، سورة أعراف درة سورة قمر بودان بوتيتش سورة أنتم أكنا أيان سي سديت تميجة وآياتها 86، 86 سديت تميجة أكنا ورقرين مو سديت تمي سدي قولي 88 جي 88 سديت بسديت نيغالا ونمو 86 سواني لا لن قبني بيتو بكو ولما إني قرين آية قدو قرين آية قدو سوابا كنافي كتاب موان كنا سوجرا بيتو قراتي كتاب نوان كنا ددام باسيو وري مدينة وري كوفة وري بصرة وري شيء أكن جان جاني ورا وري حمصي يعني وان كان ورا الدام باسي مجرى وأي آيات آيات كان إن شاء الله وقفتكم فر النبي كتاب وهي تجرى وربين جي وأي آيات هترت وان سنقافتكم بر النبي بإذن الله. طيب، جتشون نسي 700 دب تربا في و32 صدمي لما 700 دب تربا في و32 صدمي لما قبيلين سيو كم حروفها؟ قبيلين سيميك 3000 كم سديف و67 جاتمي تربة 3000 كم سديف و67 جهاتمي تربة أكس كم سديف جهاتمي تربة شور قرين كم سديف بكسلا جهاتمي تربة سن ألفقي سنيقر سقلتمي ويمني أنا 3067 تري سان كوبي أدى لكاولين دبني مرافو قبي نسياغس. بسم الله الرحمن الرحيم جل قبني مكا ربيتي ربي رحمن رحيم تأي كما تاساتي سفتي سا رحمتك أباتو تأي. Kan rahmata san makhluuqaa godhaa ta'e jalqabni maqaa isaati. Saad. Allahu a'lamu bimuraadihi. Waan itti yaade Rabbitu beeka jecha saad jedhu kana. Wanni kun qubeedha. Alxuruufu almuqaxxa'a. Qubeelee adda addaan cittuu jedhaniin. Ta Qur'aanni ittiin jalqabame hedduu jira akka saadii faa akka nuun faa qaaf faa yaasiin xaahaa hedduu siinii bara alif laam miim Rabbitu beekaa jedhanii waan kana waan itti yaade Rabbitu beeka jedhanii Rabbiin wahiif buuse garuu waan san nuun himne kanaafuu Allahu a'lamu bimuraadihi Rabbitu waan itti yaade beekaa jedhanii Warri fassaruuf waan adda addaa je'anillee hin jiraa sun ammoo ragaa itti hin qaban. Maa alayhi daliil. Akkana wal qur'aani dhikri. Wal qur'aani jechuun waawin tun harfu qasam. Qubee kakuuti. Waawin tuni qubee kakuu je'aniin. Wal qur'aani jechuun keessi uqsimu bil qur'aani jechuu. Qur'aanaan ni kakadhaa jechuun uqsimu ni kakadha. Bil qur'aani qur'aanan. Dhikri qur'aanni suni abbaa gorsaa kan ta'ee. Dhikri saahibu tadhkiiri. Saahibi tadhkiiri goona waan dhikri waan qo'annoo taateef jarri. Saahibi tadhkiiri abbaa yaadachiisaatii fi wal maw'izati gorsaa kan ta'e. Qur'aana abbaa yaadachiisaatiif abbaa gorsaa ta'een ni kakadhaa jechu. Dhikri jechuun saahibi tadhkiiri wal maw'iza. Abbaa yaadachiisuudhaatii fi gorsaatii jechu. Qur'aanni akkasii keessatti yaadachiisa jira. Gorsa keessa jira. Tafsiiri biraa immoo saahibil bayaani jechuun dhikri saahibil bayaani abbaa ibsaa kan ta'e. Qur'aanni kun waa addaan namaa ibsa. Murtii gara garaa tawhiida waan hunda addaan ibsee addaan baaseemi. Kanaafuu dhikri jechuun saahibil bayaani abbaa ibsaa kan ta'e Qur'aanni. Isaan ni kakadhaa jechuudha. Tafsiirri kun ammoo tafsiirri as jiru sadii beeyta. Kun kareefuu jenne san abbaa gorsaa jenne saahibi tadhkiir. Kun ammoo abbaa adda baasinsaa abbaa ibsaatii jenne ka waa addaan ibsu saahibil bayaanii. Sadaffaan ammoo saahibi sharafi wal azama. Qur'aanni dhikri abbaa kabajaa kan ta'e saahibi sharafi abbaa kabajaa ulfinnaa kan ta'e wal azamati guddinnaa kan ta'e. Waa sadi jedhaniin dhikri jechuun saahibi tadhkiiri wal maw'iza takka jedhe. Dhikri saahibil bayaani lama jedhe. Dhikri saahibi sharafi sadi. Abbaa kabajaa kan ta'e Qur'aanni kan kabajaa ulfinna qabu jechuudha. Akkana kanaan kakadhee jechuudha. Tayyib meetiree kakuun suni deebiin sii meeti. Deebiin isii jecha balilladhiina kafaruu fi cizzati wa shiqaaq jedhu kan yookaan yommuu deebiinii Qur'aana abbaa gorsaatiin kakadhe laqad jaa'akumul haqqu hayxi isinitti dhuftee jechuudha. Laqad dhugumaan jaa'akum isinitti dhufe alhaqqu dhugaan jechuudha deebiin tana. والقرآن ذي الذكر قرآن أبا كبجآت ككدي أقسم بالقرآن قرآن نككدا قرآن نسن ذي الذكر أبا كبجا كنتهي ها لقد جاءكم الحق حيث إسنت رفتي أكنا والروان براية في الليل نجرا. Mal amru kamaa tazcumuun, dubbiin akkasin jettan sanii miti jechuu deebiin isii. Ee Qur'aana abbaa kabaja'aatiin ni kakadha, mal amru, dubbiin hin taane, waa'een hin taane, kamaa tazcumuun, akkuma isin jettan san, dubbiin akkasin baantanii miti jechuu. Bal alladhiina kafaruu, bal, lakki, akka isaan je'an sanii miti, alladhiina kafaruu, warroonni kafaran, fi cizzatin, booninsaa fi washiqaaqin, mormii keessatti tayanii. Wanni warri kafare keessa jiru, amalli isaanii hoo booninsa, haqarraa boonuu, haqa moromu kana keessatti tayan. Bal alladhiina kafaruu, bal, ee dubbiin akkasaan je'an sanii miti. Jallinni isaanii kun beekumsarraa waan ka'e, wanni isaan haasawan kun waan beekumsarraa tahee miti jechu. Bal, lakkii, alladhiina kafaruu, warroonni kafaran, fi cizzatin fi takabburin, booninsa keessatti tayan, haqarraa boonuu, washiqaaqin, mormii keessatti tayanii jechuu, wacinaadin, mormii keessatti tayan. Wanni isaan keessatti tayan haqarraa of guddisuu fi haqarraa boonuu keessatti tayanii jechu. Akkana fi cizzatin fi takabburin, booninsa keessatti tayan, washiqaaqin jechuuni wacinaadin, mormii keessatti tayan. Akkana wamukaalafatin, faallaa deemuu keessatti tayan, faallaa waan Rabbiin je'ee deemuu, faallaa qajeellumaa jiraatu san keessatti jiraatan. Duuba kam ahlaknaa, kam, hagamii hagam, ahlaknaa, balleessine. Kamiin tun hin qoodamti. Kamiin gariin gaafiidha. Kam yoo jedhan, wanni kun meeqa jechuu gaafiidha. Kam, wanni sun meeqa akkana jechuun, namni waan san addaan baafachuu, hagamii gaafachuu fedhee kam jedha. Sun ta gaafiiti. Taasii tun ta gaafiitii miti, waa himuudha, khabara jedhaniin. Kam alkhabariyya, ta oduu san, hagamii hagam jechuu Rabbiin himaa jira. Meeqa yoo meeqa jenneenis, meeqaa meeqa jechuu, hedduudha. Kam, meeqaa meeqa, ahlaknaa, balleessin, gaafii mitii bar. Kam, hagamii hagam, ahlaknaa, balleessine, min qablihim, isaaniin duratti, kuffaara warra Qureeshii duratti, min qarnin, jaarraa irra, min ahli qarnin jechu, warra jaarraa, warra jaarra'aatirra hagamii hagam balleessin. Akkana jechuun min al umami saalifa, ummata asiin dura dabran keessa hagamii hagam balleessine, hedduu jechuu bar. Kam, hagamii hagam, ahlaknaa, balleessine, min qablihim, isaaniin duratti, min qarnin, jaarraa irra, min ahli qarnin, warra jaarra'aatirra. Warra jaarraa jechuun baari warra asiin duraatirraa jechu, warra jaarraa zaman asiin duraatirraa jechu. Dubbiin keessi akkas. Fanaadaw, warroonni sun lallaban. Maal jedhanii lallaban? Haa baqannuu. Fanaadaw bilfiraari, dheessuudhaan lallaban. Baqadhaa, baqadhaa, haa dheessinuu jedhanii lallaban. Kijibsiisaa turanii, wan nabiyyoon jettu waan kijibaa jechaa turanii, wayta Rabbiin balaa itti fidu argan, bubbee haa ta'u, lafti isaaniin cituu haa ta'u, bishaan isaan nyaatuu haa ta'u, wayta azaaba Rabbii, adabbii Rabbii argan, haa dheessinuu jedhanii lallaban. Fanaadaw, walitti lallaban, bilfiraari jechu, dheefan, dheessuudhaan, haa dheessinuu, dheessaa jedhanii. Ammoo walaata xiina manaas, walaata, walaysa, hin taane, xiina, yeroo, manaasin, dheefa. Walaata haala hin tahiniin xiina jechuun yeroo manaasin dheefa. Yeroon silaa isaan haa dheessinu waliin je'anii walitti lallaban sun wayta dheessuu hin dandeenye. Bakkeen itti dheessanillee hin jirre. Yeroo san jechuu bar. Ka'uma namaan goone. Fanaadoo walitti lallaban haa dheessinu je'anii walaata walaata alxiinu alxiinu achi finna hiikkaa keessatti iraaba keessatti walaata alxiinu walaysa alwaqtu jechuu walaata alxiinu yeroon hin taane xiina manaasin xiina yeroo manaasin dheefa yeroo dheessuu hin taane jechuu laysa alwaqtu yeroon hin taane waqta firaarin yeroo baqatuudha wa khalaasi yeroo jalaa bahuu hin taane khalaas akkas turanii jechuu warra isiin dura nu balleessine kam meeqaa meeqa ahlaknaa balleessine min qablihim isaanin duratti min qarnin warra jaarraa asiin duraatirraa kan tayani fanaadow haa dheessinuu je'anii walitti lallaban walaata walaata alxiinu yeroon sun haala hin tahiniin walaata alxiinu haala yeroon sun hin tahiniin xiina manaasi yeroo dheefa yeroo dheessanii jalaa bayan haala hin tahiniin warri kunillee ifaa eeggatanii jechuu warra wacajibuu ajaa'iban. Ee ajaa'ibni kun namni akkaataa lamaan beektu waa ajaa'iba. Waan garii tolchitee sitti wanni sun sitti tolee ajaa'ibda. Baay'ee si dinqisiifannee jedhan biyya keenyatti garuu Amaariffaadhaa beeki. Baay'ee si dinqisiifannee wanni sun baay'ee nu dinqisiifte jechuuni nu ajaa'ibsiifte jechuun afaan Amaariffaa sunis. Ajaa'ibillee afaan Amaariffaa fi Arabaati subhaanallah. Nullee sanumarraa fudhannaami. Ajaa'ibni kun duuba akkaataa lamaan. Waan garii jaalattee ajaa'ibta. Waan garii ammoo jibbitee wanni kun waan ta'uu hin qabne maal dubbiin akkanaa jettee ajaa'ibta. Isaan duuba kijibsiisuudhaaf ajaa'iban. Wacajibuu ni ajaa'iban an jaa'ahum isaanitti dhufuu munzirun akeekkachiisaan minhum isaanirraa tahe. Ergamaan isaan keessaa isaanitti ergamee isaan gorsuun azaaba rabbiitirraa isaan sodaachisuun isaan dinniinuun isaan ajaa'ibee bar. Maal dubbiin akkasii jedhanii ajaa'iban. Dubbiin kun dubbii waan dur hin jirre waan inuu hin fakkaannee jedhanii ajaa'iban jechuudha. Wacajibuu ni ajaa'iban. An jaa'ahum isaanitti dhufuu munzirun sodaachisaan minhum isaanirraa tahe. وقال الكافرون yennaa keessa bahanii kafarsiisuu irra itti kafaruu irra وقال ni je'e الكافرون kaafirtoonni هذا kuni ka ergamaa ofiin je'u kuni saaxirun falfalaa kadhaabun sirritti sobaa ta'ee je'an. وقال الكافرون kaafirtoonni ni je'an هذا kuni saaxirun falfalaa kadhaabun akkaan kijibaa tahe akkas je'aniin. أجعل الآلهة إلها واحدا هاي سيبو أجعل سيني قولي إرقمان كن محمدين كن أجعل سيني تولشي نقولي الآلهة قبرمتو إلها واحدا ربي tokko godhe rabbiin tokko malee hin jiru tokko malee hin gabbarinaa nuun jedha maal dubbiin akkana nu gara taabotaa waan gabbarru 360 qabna akkamitti tokko malee hin gabbarinaa akkamin nuun jedha a'uudhu billah nama itti cufamtee qalbiin isaanii dukkanoofte waan dhugaa soba se'a waan sobaa dhugaa se'a. Mee isin warra kaafiraa kana mee ilaala yeroo baay'ee warri Muhammad warri Muhammad farshoo dhugnaa waliin jedhanii farshoo dhugan guyyaa farshoo dhugnaa jiruu bara baraa keessa jedhan jedhanii ajaa'iban. Ifi ammoo nu asirratti hin dhuynu, haraama, irraa fagaadhaa, hin farshaamina, hin sakraanina, hin machaayina, haraama jedhee diin keenya irraa nu seere. Guyyaa qiyaamaa farshoo urgooftuu bareedduu adii ta ammoo irraan mataan nama hin tuqamne ta akkasii Rabbi isinii qopheessee nuun jee san himnaami. Asirratti dhugaa guyyaa ayyaanaa qopheeffata'a dhugaa bar. Yoo namni du'ee iyyuu bari aa maaloo maaloo qabrii isaa boolla isaa keessa daadhiin haa yaatu. Daadhiin haa yaatu jedhan qabrii isaa keessa. Badaa. Sanammoo bareedduu ulfoo ta akkaan urgooytu adii san ta mi'ooytu san san ajaa'ibanii wanni akkanaa hin taatu jedhanii san ajaa'iban. Ta asirra dhugan tana immoo wa takka itti hin fakkaattu. Yaa subhaanallah yaa akhi. Bara ajaa'iba. Waan ajaa'ibaati. Amma jarri kun Rabbii tokko gabbaraa jechuun isaanitti ajaa'iba taate. Akkamiin Rabbiin tokko ta'a jedhanii ajaa'iban. Waan ammoo dharaa ka tolfatanii gabbaran kana hoo isaan biratti dhugaadha. Karaan dhugaa ta'e kana. Namni gaafa jallate dhugaan dhugaaf dharri itti wal fakkaatti bar, na'uudhu billaah. وقال الكافرون kaafirtoonni ni je'an. ها هذا ساحر kun falfalaadha, كذاب kijibaadha. أجعل الآلهة si inni aalihaa ni godhe, gabbaramtuu ni godhe, إلها واحدا ilaahan gabbaramaa واحدا tokko godhe, Rabbii tokko malee ka biraa hin jiru jedhee tokko tokko godhe jedhan. إن هذا لشيء عجاب إن هذا kuni لشيء waan عجاب ajaa'ibaati jedhan. Akkana jedhanii bar, waan ajaa'ibaati. Rabbiin tokko tahuun isaan ajaa'ibsiise. Waan hin fakkaanne jedhanii ajaa'iban, waan dhugarraa fagaate jedhanii ajaa'iban. Ammoo Rabbii 360 ol qabaatuun isaan biratti rakkoo hin qabu. أعوذ بالله. إن هذا كل شيء waan عجاب ajaa'ibaatiimi akkas jedhan. وانطلق الملأ منهم وانطلق hin deeme, hin kute, الملأ hoggaantonni, منهم isaanirraa tahe, warra kaafirtootaatirraa tahe, أن امشوا deema jechuudhaan deeman. أن امشوا deema, waan inni haasa'u kana, Rabbiin tokko malee hin jiru inni jedhu kana dhiisaati, isin akkuma duraanii deemaa waliin je'an. Akkuma duraanii irra deemaa. أن امشوا deema, akkuma duriiti irratti waan feetan gabbaraa, akkasuma irra deemaati. واصبروا obsa, على آلهتكم gabbaramtuu teessan irratti. إن هذا kuni isin akkuma duraan irra deemuun kun, waan gabbartan irratti obsuun kuni, لشيء waan يراد fedhamaadha. Wanni isinirraa yaadamu, isinirraa fedhamu kana, akkuma duraanitti amantaa keessan irra deema. إن هذا kuni لشيء waan يراد yaadamu, fedhamu, yaadni gaariin kana kana deemaa waliin jedhan. وانطلق ni deeme, الملأ gurguddoo yookaa qondaalonni, منهم isaanirraa ta'e, أن امشوا jechuudha. أن امشوا deema, akkuma duraanii deema. واصبروا obsa, على آلهتكم gabbaramtuu teessan irratti. إن هذا إن هذا kun yaanni nuti lafa keenne kun, waan keessan irruma jiraadha, aadaa keessan waan gabbartan irrumatti obsa'an, kuni لشيء waan يراد yaadamu, fedhamu jedhan. Yookaan immoo hiikan biraa, إن هذا Rabbiin tokko malee Rabbiin hedduun hin jiruun kun, إن هذا kuni لشيء waan يراد fedhamu, wanna biraatu itti fedhame, ol'aantummaa wahiitu waan biraatu itti yaadamee jedhan. Amma inumaa gara biraa hiikanii bar. لشيء waan Yuraadu fedhamuu je'an. Waan biraatu itti yaadame. Haa? Wanni waan kanatti yaadame yuraadu minhu attara'usu wassiyaada. Wanni waan kana nuun je'aniif dubbiin dubbii haqaatii miti. Amantiin teenna dhuga. Waaqayyooleen keennalleen ka 360lleen dhuga. Wanni Rabbiin tokko malee hin jiru nuun je'aniifi ol'aantummaa yaadanii. Amantii teenna jijjiiranii balleessanii ol'aantummaa nurratti argatuu yaadan. Yuraadu yaadamu. Isinii galee? Inna haadhaa kuni lashay'un waan yuraadu fedhamu yaadamu. Waan yaadamu jechuun waan ol'aantummaan keessatti yaadamu. Wanni itti yaadameeyyuu ol'aantummaadha. Haa? Dubbiin isaanii ol ta'uu, aangoo argatuu, waan akkasiitu itti yaadamee jechuudha. Yuraadu kan akkaataa lamaan walumaa inni hiikan. Yuraadu jechuun Rabbiin tokko malee hin jiru, tokko malee hin gabbarinaan kun waan yaadamu. Waan yaadamu jechuun waan isaan olaantummaa yaadamu, isaan ol ta'uu yaadanii malee waan dhugaatiif tokko san. Kun ammoo akkuma duraan irra deemaati, waan duraan gabbaradha, irruma turaati irratti obsaadha. Wanni isinirraa yaadamu kana jechuudha. Shay'un yuraadu waan fedhamu, wanni isinirraa eeggamu, isinirraa fedhamu, kan nuti isinirraa illee barbaannu isin waan gabbartanirra turuudha. Amantii seenuu dhabuudha. Jedhee warri hoggaantonni jara akkas dubbatee jechuudha. Jarri waan haasa'u jiran ittuma fufaa jiranii bar. Maa sami'naa hin dhageenne bihaadhaa kana. Rabbiin tokko malee hin jiruu kana. Maa sami'naa hin dhageenne bihaadhaa kana fil millati al-aakhirah amantii boodaa keessatti illee. Kunu abboota keenna argine aadaa abboota keennaa keessatti hin agarre. Aadaa abbootaa baanan. Maa sami'naa nuti hin dhageenne bihaadhaa kana fil millati al-aakhirah amantii boodaa keessatti aadaa abbootaa keessatti. In haadhaa kun hin taane lakki. Maa haadhaa kun hin taane. Illa ikhtilaaqo kijiba uumuu malee. Wanni kun kijiba uumame waan dhugaati miti. In haadhaa maa haadhaa kun hin taane. Illa ikhtilaaqun kijiba uumiinsa malee waan biraa hin taane. Takkaa'u akkana. Maa sami'naa nuti hin dhageen bihaadhaa kana fil millati al-aakhirah amantii boodaa ta Nabi Ciisaa keessatti hin dhageenne. Kunoo warri Nabi Ciisalleen nullee waa hedduu gabbarra kunoo 300 wayi qabna 60 qabna. Isaan illee Rabbii sadihii qaban Rabbi tokko hin jedhani dhugaadha. Warri isaan argan sun warra kafaree Rabbitti waa dabalee Ciisan ilma Rabbii je'ee Rabbiin sadi jedhu. Isaan kan arganii miire warrummaan Nabi Ciisaatuu kun wanni isaan gabbaraa jiran Rabbii sadii Rabbiin tokko malee hin ta'uun kun maal? Maa sami'naa nuti hin dhageenne bihaadhaa kana fil millati al-aakhirah amantii boodaa ta Ciisaa keessatti. In haadhaa kun hin taane illa ikhtilaaqo kijiba uumuu malee. A'unzila alayhi dhikr a'unzila siini buufame alayhi isarratti adhikru gorsi qur'aanni isarratti buufame min beyninaa nu jeddutti si odoo nu jirruu nu dhiisee eega amma isarratti qur'aanni buufama inni eenyu waan taheef Qur'aanni yoo ta'e illee warra gurguddoo beekamoo warra Makkaa faa sii galaa warra Xaa'if faa kana faan rabbu abbootii qabeenyaa kana faan rabbu'a malee kanarra bu'aa yataamarratti a'unzila sii ni buufame alayhi isarratti adhikru gorsi Qur'aanni min beyninaa nu jeddutti osoo nu jirru nu dhiisee bal lakkii hum isaan ormi kaafiraa fi shakkin shakkii keessatti jiran. Min dhikrii gorsa kiyyarraa. Bal hum lakkii isaan ormi kaafiraa fi shakkin shakkii keessatti tayan min dhikrii gorsa kiyya kan qur'aanaatirraa. Maarree waan gootan waan jettuun bal lammaa yadhuuquu cadaab bal lakki lammaa yadhuuquu hin dhandhamne amma dura hin dhandhamne cadaabii jechuun cadaabii bakkeessan yaa'itu jira hiikkaa keessatti cadaaba kiyya hin dhandhamne adabbii tiyya hin dhandhamne hin agarre osoo arganii natti hin kafaran bal lakki lammaa yadhuuquu amma dura hin dhandhamne cadaabii adabbii tiyya akkana أأنزل سين بوفمي عليه سرت الذكر قرسي من بيننا نكيسا يدو كينتي بل هم بل رقمتي هم إسان والأرمي كافرة في شك شكي كيستيان من ذكري قرسكي يرى قرآنك يرى بل لك لما يذوقوا haga sila hin dhandhamne cadaabii adabbiiti osoo dhandhamanii adabbiitii arganii akkanan je'ani am cindahum moo isaan biratti taate khazaa'inu kuusan raxmati rabbika raxmata rabbii keetii alcaziizi rabbii injifataa ta'e alwahhaabi akkaan kennaa ka ta'e ka waa namaa kennu furaawaan saniitu isaan harka isaanii jira furaawaan saniitu harka isaanii jiraasi hin jiru am moo cindahum isaan bira jira khazaa'inu kuusaaleen yookaa furaaleeni raxmati rabbika رحمة ربي كيتي العزيز جبا كنته إنجفتا ربين سن الوهاب كنا كنته كان كان كنو إسان برا رحمة ربي سن جراسي كيسان أجرا نما قودا كوفر أجرا فوراني نبي ما نما كنا نسان كم النبيين نكيسا نديسي ستي نبي ما نساكن نمسي maal dubbiin akkanaa je'aniimi isaantu harkaa qabaare rahmata rabbiitirraa nabiyyummaan abbaa fedhe ammoo filatee rabbiin nabiyyummaa kenna si isaantu rahmanni rabbii harka isaanii jiraate nabiyyummaallee isaantu namaa filaasii jechuu bar dubbiin keessa akkana am lahum mulku samaawaat am moo lahum isaanif tahe ملك السماوات موتمن سميونيت في والأرض دتشيت في وما بينهما وأن يدو سيلماني كانت تهيفي موتما كسي قبان هين قبان جتشوبر أم لهم مو إسان افتهي ملك السماوات موتمن سميلئت في والأرض دتشي وما بينهما موتمان إسيلمان جدول كذا سمي يدولن سنتو إسان افتهي انتاني فليرتقوا في الأسباب ماري اتهمي يا رقمك يا محمد قول بها جئين قل لهم ارتقوا هيا البيع فليرتقوا قولها بياني في الأسباب كراليك ست إنو ماري ويغا كستات إيغا فوران أكسا يادنت وجين ساني كسكينا فوران رحمة ربي اللين mootummaan samii dachiilleen harka isaanii eega jiraate maarree ofirraa ol bayaa karaa samii laalladhaa gara arshii ol bayaa jedhii mee ilaalta ba'uu danda'anii hin danda'anii bar subhaanallah falyartaquu maarree waan gootu yaa ergamaa kiyya Muhammad irtaquu je'iin ol bayaa ol koraa je'iin homaa isinitti nafne silaayyuu falyartaquu ol haa bayanii hin laalla falyartaquu ol haa koranii Fil asbaabi karaalee keessatti. Kortoo keessatti ol haa koranii gama arshii. Hin dandayan. Dubbii waan hin taane oofan malee. Jundun haa'ulaa'i jundun. Ormi sun jundun jechuu haa'ulaa'i santu as kaayama. Haa'ulaa'i ormi sun jundun waraana. Jundummaa waraana wahiiti. Hunaalika achitti kan tayan mahzuumun caphaa kan ta'an caphoo injifatamoo kan tayan minal ahzaabi gareewwanirraa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala waa warri kun ta'u himaa jira. Warri kun waraana beektu yeroo hedduu nabii Rabbii dhahaa turan. Nabii Rabbiitiin lola'aa turan. Akkasitti gaafa kaanii bakka hedduun nabii Rabbiitiin wal lolanii gaaf Badrii illee wal ijaaranii lolaaf dhufanii achitti Rabbi isaan cabse. Malaayikaan Rabbii itti gadi yaatee isaan halaaktee halaakamanii sheyxaanni ganama dhufee anillee isin gargaara je'eenilleen dheessee warri silaa isaan qaban hayyooni gurguddoon harkaa dhumattee kun booji'aman. Rabbii waan san itti himaa jiraa je'an. Akkana. Falyartaquu ol bahaa je'iinii falyartaquu ol haa bayani gama samii gama arshii fil asbaabi kortoolee keessatti karaalee keessatti ol haa bayani falyakhudhuu haa fudhatanii bil asbaabi sababaalee almuusilati isaan fidduu taate ila samaa'i gama samaa'i ol haa bayanii mee duuba waliyamna'u alwaxya mee ol ba'anii haa dhoogganii waxyii illee waan nabiyyitti himu kana eega silaa akkana godhatan karuma laallatanii ol bayanii eega dubbiin hunduu harka isaanii jiraatte waxyii iyyuu haa dhoogganii Beeksisa Rabbiin gubbarraa Jibriiliin gara Muhammad kennu kana haa dhoowwanii mee. Dubbiin keessa akkana. Wal yamna'u waxya. Mee waxyiillee haa dhoogganii duuba. Jundun hum jundun. Amma Rabbiin waan fuulduraaf ta'utti himaa jira. Jundun hum jundun. Isaan waraana. Maa silaa jedhaniin. Silaa jechuun jecha dabalamaadha. Jecha dabalamaa jedhaniin i'raaba keessatti. Jundummaa hum jundun isaan waraana. Waraana akkam? Hunaalika achitti kan tayan. Achitti kan tayan. Tayanii hoore mahzuumun caphoo kan ta'e waraanni sun. Mahzuumun injifatoo kan tahe minal ahzaabi haa min al-ahzaabi gareewwanirraa jundun maa jundun maa jechuun isaan waraana laafoo wahiiti Rabbiin biratti jechuu bar hum jundun qaliiluuna haqiiruuna isaan jundun waraana jundun maa waraana laafoo wahiiti qaliiluuna xiqqoo haqiiruuna salphatoo ka akkasiiti. Hunaalika achitti kan tayan. A mahzuumun waraanni sun caphaa kan ta'e kan guyyaa badriifaa caphuudhaaf jiraatu. Min al-ahzaabi gareewwanirraa tayanii. Ummanni kun waan akkasiitii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaanirraa himee jechu akkana. Kazzabat qablahum. Seen ayata wayii dhabee soqadhaami. Ayaata garii soqee dhabaa beeytani. Isiinuu hin dhiiftan yoo ani irraan dabre. Kazzabat qablahum kazzabat kijibsiifti qablahum isaaniin duratti qawmu nuuhin ummati nuuhi akkuma warri qureeshaa kun faan si kijibsiisan sanii kazzabat kijibsiifte qawmu nuuhin ummata nuuhi fi wacaadun caadilleen ta ummata huudii sun wa fir'aawnu ummanni fir'aawnaatilleen Fir'awna ummata isaa wajjiin. Zul awtaadi. Zul awtaadi abbaa shikaallii kan ta'e. Zul awtaadi Abbaa dhisa'aa kan ta'e, abbaa dhisaawwanii yookaan abbaa shikaalowwanii kan ta'e. Waa lamaaf akkas jedhamanii jedha warri Fir'aawnaa kun. Tokko, mootummaan isaanii sirriitti mootummaa yeroo saniif mootummaa humna qabu. Shikaala jechuun bar waan achiin gad dhaabanii asiin gad dhaabanii itti waa hidhan. Shikaala jechuun waan akkasiiti. Hin beektan hundi keessanuu. Achiin muka wayii dhaabanii lafatti yookaan dhagaa wayii achilleen gad dhaabanii shikaaliin shikaalii dhaabanii jedhan. Waan waa itti hidhan faa. Mootummaan jaraa akkasi shikaalliin gadi dhaabbatte. Gadi dhaabbattuu mootummaa jabdu jechuudha. Kanaaf Zul Owtaadi jedhaman. Abbaa shikaalowwanii Fir'awn akkas. Yookaan immoo Fir'awnan kun dhisaa qabaa jedhan. Dhisaa jechuun waan wahii ka dhadhaabanii itti waa addaan harkisan. Gogaa loonii faa amma diriirsanii gogaan akka walitti hin goyne warri gogaa tolchu. Addaan harkisanii harkisanii wahiin lafatti gad dhadhawayan dhisaa wahiitiin jechu. Shikaalli wahiitiin addaan dhisanii. Fir'awnan kun nama adabu. Gamaa gamana shikaallii dhaabee luka addaan baqaysee lukataan garasitti hidhee kaan shikaallii kaanitti hidhee harka kaan garasitti addaan harkisee hidhee kaanillee achitti hidhee akkasin nama adabaa ture. Subhaanallah. Ee, amala amma durriyyeen ummanni biyya keennaa dhufe durriyyeen qabdu san waan akkasii qaban. Ummata baalagee Rabbii waan Fir'awna godhe isaan hin godha inshaa Allah. Akkana duuba, kanaaf Zul Owtaadi jedhama jedhame namichoon kun jechu. Abbaa shikaallii jechuun waan kanniiniif. Kadhabat kijibsiifte qablahum isaaniin duratti qawmu Nuuhin ummata Nuuhi fi wa Caadun Caadilleen tuutti Caad jedhaman ummanni nabi Huud wa Fir'awnu Fir'awnalleen Fir'awnan suni Dhul Awtaadi abbaa shikaalli'ii kan ta'e. Dhul Awtaadi abbaa shikaallii yookaa dhisa'aa kan tahe. Akkasumallee wa Samuudu Samuudilleen kijibsiifte. Wa Samuudu Samuudi fi Samuud ummata nabi Saalixi bar. Wa qawmu Luuxin ummata nabi Luuxi fi wa ashaabul eykati abbootin daggalaalleen wa ashaabul eykati abbootin danni'iillee ummata nabi Shucaybiiti. Isaan lafti isaanii lafa akka biyya keennaa dannii qabdi. Mukkeen qabdii bar. Kanaaf ashaabul eykati warra daggalaa warra mukaa jedhaman jechuu warra badda'a. Ulaa'ika ormi akkasi ulaa'ika isaan suni al ahzaabu gareeleedha. Al ahzaabu gareelee jechu. Zul awtaadi saahibul junuudi abbaa waraana hedduu kan ta'e wal quwwati alcaziima abbaa humna guddittii kan ta'e Fir'aawna. Wa Thamuudu warri Thamuudilleen kijibsiise. Thamuudin kun ummata Nabi Saalih itti ergame san. Wa qawmu Luuxin ummanni Nabi Luuxilleen kijibsiifte. Wa ashaabu akkasumallee abbootiin al-eykati daggalaalleen ashaabul ashjaari abbootiin mukkeenii ashaabul ashjaari abbootii mukkeenii wal basaatiini akkasumallee ooyruuwwanii ashaakiltiiti. Isaan qawmu hum qawmu Shucaybin ummata Shucaybiti. Isaan illeen kijibsiisan wa ashaabul eykati abbootiin daggalaalleen warrooti badda'aalleen ulaa'ika ormi sun al ahzaabu gareeleedha. In kullun hundinuu hin taane warroonni kun marti warri isaan kunilleen warri nabi Nuuhilleen Caadilleen warri Fir'aawnaatilleen ummati Luuxilleen warri daggalaa asaabul eeykan kun hundinuu in kullun hundinuu hin taane illaa kadhaba rusula illaa kadhaba yoo kijibsiise malee arrusula ergamtoota fahaqqa mirkanaahi ciqaabi ciqaabii adabbiin tiyya. In kullun maa kullun hundinuu hin taane. Maa kullun jechuu hundinuu hin taane warroonni kun illaa kazzaba yoo kijibsiise malee arrusula ergamtoota. Fahaqqa dhugaa tahe dirqama tahe ciqaabi ciqaabii jechuu adabbiin tiyya. Ee namni ergamtoota kijibsiise ee wanni irratti haqa ta'e dirqama ta'e yoo isaan halaakamuudha. Adabbiin isaan tuquudha. Kanaafuu fahaqqa dhugaa ta'e ciqaabii jechuu ciqaabi ciqaabii adabbiin tiyya. Wamaa yanzuru hin eegu haa'ulaa'i ormi kun ormi kan kee kun illaa sayhatan waahida iyyanna takkattii malee iyyanna san maa laha kan isiif hin tahin min fawaaqin deebii irra iyyanni sun kan irraan deebine dhufnaan gaa iyyanti irraan deebitu si isaan san malee maal eegan iyyansa dheengadda jenne ta amma rabbiin dubbate annafkata al'uulaa afuuffaa firin baasan san baanu warri kun maan amanne isaan qiyaamaa malee maal eegan wanni isaan eegan hin jirtu wamaa yanzuru hin eegu haa'ulaa'i ormi kun ila warri qureeshaa kaafirri kun wamaa yanzuru hin eegu haa'ulaa'i ormi kun illaa sayhatan iyyansa waahidatan takkattii malee illaa sayhatan waahidatan iyyanna takkattii malee afuuffii san baana ka malaayikichi afuufu maa lahaa iyyanna san kan hin tahiniif min fawaaqin deebii irra maa lahaa fawaaqun jechuu deebiin kan isiif hin ta'inii kan xiqqomallee duubatti hin deebine jechuu siin dhufnaan ga duubatti deebiin hin jirtu maa lahaa min rujuu' maa lahaa rujuu'un deebiin kan isiif hin ta'in kan duubatti hin deebine jechuu duubatti kan hin deebine akkas waqaaluu ni je'an wallaaluma isaanii irraa waqaaluu je'an rabbanaa yaa gooftaa keenna cajjil lanaa cajjil jarjarsi ariifachiis lanaa nuuf qixxanaa qooda keenna qabla yawmi alxisaabi guyyaa herregaatiin duratti waqaaluu ni je'an Rabbanaa yaa Rabbii keenna cajjil lanaa cajjil jarjarsi ariifachiis lanaa nuuf qixxanaa nasiibanaa qooda keenna akkana je'an keessa bahanii dabranii mee azaaba je'an kunuu hin jiru yaa Rabbi azaaba nuuf fidi wallaahi nami Oromoo keessa nama akkana je'u jiraa bar Yaa Rabbi na ajjeesi yoo ati na ajjeesuu baatte nuuf ajjeesa nama jedhu jira a'uudhu billaah yaa Rabbi na'uudhu billaah amma eegaa Rabbi amma Rabbiin kun jira keenya amma waa naa godhee eega amma waan irraa eegee alhamdulillah jedhi naan jedha maal naa goote waan biraa silaa namaan gootu na azabime balaa na buusu nama jedhu jira Oromoo keessa a'uudhu billaah ka nyaatee dhugu Allahu musta'aan yaa akhi yaa Rabbi nuun didi jarri kunillee akkas jedhan mee yoo dhugaa taate eegaa nu balleessi Gaafa garii waan jedhan dhageette samii irraa ibidda faa dhagaa nutti roobii jedhanii waan akkasii kadhachaa turanii bar. Waqaaluu ni jedhan rabbanaa rabbii keenna cajjil lanaa nuu ariifachiis cajjil ariifachiis lanaa nuuf qixxanaa qooda keenna ammatti nu azaabiree rakkoon qabu amma nu adabii jedhan. Qabla yawmil xisaabi guyyaa herregaatiin duratti qabla duratti qabla yawmil xisaabi guyyaa herregaatiin duratti guyyaa qiyaamaa duratti nu balleessii jedhan walajjuu fi haadha alqawli وزعموا أنك يا محمد إن كنت صادقا فعلامة صدقك أن تأتينا بالعذاب yoo dhugaa nama dhugaa dubbatu taate mee rabbiin sunuu nu haa balleessuu laallaa jedhan jee bara a'uudhu billaa rahmata rabbiitiif malee silaa rabbiin kama nu halaaku garuu rahmata rabbii kennaa guddaa jarrillee akkas jedhanii bara waan ajaa'ibaati isbir obsi Calaa maa yaquuluuna waan isaan je'an irratti obsii jechu. Isbir calaa maa yaquuluun, isbir obsi, calaa maa yaquuluuna waan isaan je'an irratti. اصبر على ما يقولون وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا، واذكر يا دد عبدنا قبرتشكين داود، داود يا دد ذا الأيدي أبا جبين أبا همنا كنتئ جبا جان داودين كوني ها جبا راجان sibiila adda addaa waraana waan loluun tolfatee lolaa jedhan, lola keessatti jaba. Waqatala Daawudu Jaaluuta jennee baranne suuraa Baqaraa keessatti. Akkasii Daawud sanuu gaafas xiqqaadhaa beeki, Jaaluutin ajjeese jennee bar. Lola keessatti abbaa irree hama, goota hamaa jedhan. Gara kaan ammoo ibaadaa keessatti humna qabaa jedhan. Akkaan ibaadaa godhuu keessatti, zikrii keessatti, sooma keessatti jabaa jedhan. Kanaafuu waan gootu nabii kiyya, isbir obsi, calaa maa yaquuluuna waan isaan je'an irratti, wadhkur yaadadhu, cabdanaa gabricha keenna, Daawuda, Daawudi yaadadhu, dhal aydi inni abbaa humnaa kan ta'e, dhal aydi abbaa humnaa kan tahe jechu, صاحب القوة أبا همنا كان تئ جبا، على الطاعة عبادة الرتي، وفي الحرب لولا كيست اللي جبا كان تئ إسا. إنه إني أواب أكان قم ربي ديبي آدم. إنه إني نبي داود أواب أكان قم ربي توبة آدم، قم ربي ديبي. أما أما ديبي هدو توبة قد كثير الرجوع، هدو ديبي إنساتي، إلى ما يرضي الله قروا ربي جالتشيسوتي توبة ديبيا. Isarratti laalladhu, akka isaa tahii jechuu bar. Dubbiin keessi akkana. Seenaa amma nuti yoo nama siin duraa, seenaa sahaabota, seenaa ambiyootaa yoo dubbanne, yoo dubbatan, isaan irratti laalladhaa, jabaadhaa jechuu bar. Ummanni keenyallee wayita jajjaboo keenya warra asiin duraa seenaa qaban haasofnu, karaa isaanii qabadhaa, jabaadhaa jechuu. Ammoo warri gowwaan akka itti fudhate ofiin dhaaduu qofaaf, nuti warra ibaluu, nuti ilmaan ibaluu, nuti ilmaan maalii ka jedhu kun bar dharaa beeytani, waan faayidaa hin qabne. Wanni seenaa asiin duraa dubbataniif irratti laallachuuf, yoo seenaa hamaa ta'e, a'uudhu billah, karaa san deemuu dhabu gorsarraa argatu. Yoo karaa sun karaa sirrii ta'e, yoo karaa isaanii qabatu. Kanaaf Rabbi illeen kanaaf nabi isaati isarrattuu laalladhu jee. Wadhkur yaadadhu, abdanaa gabricha keenna, Daawuda, Daawudi yaadadhu, dhal aydi abbaa humnaa kan ta'e, innahu inni awwaabun akkaan gama Rabbii deebi'a, akkaan gama ibaadaa deebi'a, nama akkasii ture inni. Innaa sakharnaa, innaa nuti, sakharnaa laaffifne, aljibaala gaarreen, ma'ahu isa wajjiin, gaarreen wajjiin laaffifnee. Gaarreen sun yusabbixna Rabbiif salaatan, yusabbixna ni qulqulloomsan, tasbiixa godhan, bilcashiyyi galgalaa fi walishraaqi ganamallee. Akkana innaa nuti sakharnaa laaffifne, aljibaala gaarreen, ma'ahu isaa wajji, Daawud wajjiin, yusabbixna gaarreen sun ni qulqulloomsan, Rabbiin qulqulloomsan isa wajjiin jechuu bar, bilcashiyyi galgalaa fi walishraaqi ganamallee. Bilcashiyyiin saafaya, aakhiru nahaari, xumura guyyaa guyyaati. Xumurri guyyaa galgalaa mira yookiin saafaya, yeroo waari'eeti, waari'iiti jechuu kiyya. Walishraaqi ammoo baya, awwalun awwala nahaari, jalqaba guyyaatu ishraaqa je'ama. Waxxayra akkasumallee allaattii laaffifne. Mahshuuratan haala isii walitti qabamtuu taateen. Kullun hundinuu gaarreen simbirroonnilleen lahu isaaf rabbiif awwaabun deebi'oodha. Gama rabbii deebi'anii rabbii isaanii qulqulloomsan jechuu bar. Subhaanallah. Gaarreen yaa jibaalu awwibii ma'ahu waxxayir. Ayanni biraa akkana jetti bar. Yaa jibaalu yaa gaarren awwibii deebi'i ma'ahu isa wajjiin. Wayita inni zikrii godhee tawbaa godhu gaarren illee waliin tawbaa gooti jedhan. Waliin ibaadaa gooti jedhan. Simbirroonni illee waliin ibaadaa gooti. Yaa jibaalu awwibii ma'ahu waxxayir. Kana jedha ayanni biraa keessatti bar. Suuraa saba isa. Yaa gaarren isa wajjiin na qulqulloomsi. Simbirroo atilleen jee rabbi. Akkasii miire? Asitti waan jee innaa nuti sakharnaa laaffifne ma'ahu isaa wajji. Laaffifne waliin tasbiiha godhan. Yusabbihna ni qulqulloomsan bil'ashiyyi galgalaa fi wal ishraaqi ganama yeroo aduun baatullee waxxayyara akkasumallee allaattii laaffifne simbirroota mahshuuratan haala walgeettuu taateen mahshuuratan majmuucatan jechu haala walitti qabamtuu taateen kullun hundinuu lahu isaaf rabbii fi awwaabun deebi'aadhaa jechu. Tagama rabbii deebitee rabbiin tole jettuu jechu. Waan akkasii goone fi inni illee ammoo jabaadhaa jee rabbiin keenya faarsi isarratti ilaalladhu. Washadadnaa jabeessine gadi dhaabne mulkahu mootuma isa. Wa'aateynaahu isaa kennine alhikmata beekumsa adda ogummaa isaa kennine. Wafasla alkhixaabi wafasla addaan baasuu alkhixaabi gorsaallee isaa kennine. Akkaan dubbii beekaa jedhan Nabi Daawudiin kun yoo haasawe dubbii addaan baasee haasawaa jedhan. Ka haasawee haasawee ammaa ba'aduu fidellee isa jedhanii bar. Dubbii addaan dhaabuudhaaf haasaweeti ammaa ba'adu eegana jechuu kana faa namni fide isaa jedhan nama akkaan dubbii beeku. Washadadnaa jajjabeessine qawweynaa jechu jabeessine mulkahu mootummaa isaa. Qawweynaa mulkahu bilheeybati mootummaa isaa gaachanaan sodaadhaan gadi jabeessine. Fagumatti namni kaafiraa sodaataa jedhan Nabi Daawudiin. Wa'aateynaahu isaa kennine alhikmata ogummaa nabiyyummaa jechuun alhikmata ogummaa nabiyyummaa isaa kennine. San qofaa miti wafasla alkhixaabi wafasla addaan baasuu alkhixaabi dubbiidha. Albayaana shaafii dubbii addaan baasuu ashaafii ka garaa nama ga'u nama fayyisu ka akkasii kennineef walfasla addaan baasullee kennineef fil kalaami dubbii keessatti nama yoo waa haasawe addaan waa baasu jechi isaa kan garaa nama fayyisu waan akkasii kennineefi jee rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Akkana barnoonni keenya ka tafsiiraa irraaf asuma irratti dhaabbata. Wa sallallahu wa sallama بارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.